Tajiruu akka waan ufii hooggantuu itti fakkaatu. Jiruu numaatun tajaajila, fayyaan harka keenya jirti, nageenyi harka keenya jira, wanni ummataaf laalchisu hundi harka keenya jira warra jee koronaatu fadihaa godhe. Miskiina wallah. Basii galee warra quufe hunda koronaaf fadihaa godhe. Waan tokko akka hin dandeenye agarsiise. Xayyaara duniyaarra bararu laamsheessee nama quufee dadhaban ka daqiiqa 30 mana keessa gad taa'uu hin dandeenye ama tokko guutuu manatti hidhee, warra ala malee nyaanni alaa, dhugaatiin alaa, dogoggorri wanni hojjetan hundi alaa, gurra micciiree mana galchee, duniyaan guutuun dhiiroo tuutti manatti hidhamte tun gaafa koronaan nurraa bahee silaa ala gabbaafneewu sammuun isaanii akkam taati jedhanii rakkoo seenan. Masii galee kanaaf fadihaa godhee beek, nuti waa warra dachii goone, waa warra samii qofaa hafee jee tokko ka Awurooppaa. Masii galee fadihaan isaan godhe. Odoo duniyaan beekumsa fiitiin jiraatte dachii sosso'uu deemtu dura deemanii maa nuun himin? Dachii akkanaa sosso'uu deemaa, warri naannawa kana jirtan godaanaa maa nuun hin jiin? Eeguma balaa wajji nutti buutee qalamaa fi dabtara fudhanii achi dhufan, isaanis kaameeraa fidanii. Ganaa baatii 2 3 qoratanii qilleensa tokko bahar maarroo irraa ka'ee bahar sallaaxee, miskiina sallaxi haa godhu, bahar sallaaxee irraa dhufee achiin dachii tana gara galchee akkana bubbeen nama fixxee nuun jee bar. Ilmiidha, beekumsa warra beekumsaati, hayyoota, saayinsota, hayyoota duniyaa dubbate, hayyoota ka hayyoota san uumeen sitti himu jira bar. Wamaa nursilu bil aayaati akkanaan karaamaa keessaa fuudhanii nassii rabbi biraa dhufe kasilaa ajajamne keessaa hafuura baasanii akka ummanni islaamaa ittiin fayyadanne taasifte. Lubbuun rabbi irraa garagalte, lubbuun rabbi hin qabne, ta nabi hin qabne, ta quraana hin qabne. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي. زلازل مروعة، ولقد حدث في الأيام الماضية زلزال وبراكين ضرب جزءا من بلادنا ودمر بعض المنازل، وفر آلاف من الناس إلى مكان آمن فأصبحوا بلا مأوى. Obboleeyyan Islaamaa, gorsi har'aa mata dureensaa الزلزال عبرة وعظة. Sosso'inni dachii yoo kirkirri gorsa rabbi biraa tahe jechuudha. Rakkoon duniyaa tana jidduu jirtu yoo duniyaa wajji wal qabattu dachii tanarratti wayta argamte namuu akka itti hiikuu qaba. Akka ummata islaamatti dachii fi samii tana ka uume Allah, dachii tana keeysatti ka aangoo qabu samii dachii keeysatti Allah, waan fedhe ka buusu, waan fedhe ka kaasu, waan fedhe ka asirratti jiraachisu, waan fedhe ka kaasu, aangoo ka qabu Allaha qofa. Namni muslimaa kana katti amanu jala muree jechu. Wanni dachii tana keeysatti argamu sosso'ina dachii qofa osoo hin ta'in, burkaana ibidda dachii bahu osoo hin ta'in, halaaka galaanaa fi roobaa fi bubbee hobombolattii osoo hin ta'in, wanni sanii gadi wanni baala mukaa beekumsa rabbii keenyatiin malee dachii tana irratti hin taatu. وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Baalli mukarraa bu'u jiidhas tahee goggogaan, wanni takka ta dukkana dachii garaa dachii keessa jirtu yoo dachii tana gubbaa jirtu, wanni ilma namaa bira xiqqoo je'amtee ilaalamtu tanummaan feete dachii tana keessatti argamuu hin dandeessu illaa yaclamuhaa, rabbiin isii beeku malee jechu. Idan wanni dachii tana keessatti argamu hundi ajaja rabbiitiin malee hin taatu. Fedhii rabbiitii fi ajaja rabbiitii alatti baalli mukarraan buutu, baalli mukarraan buutu. Namni muslimaa jala muree kana beekuu barbaachisa. Tuuti gubbatti argame rakkoo fi waa hunda. Waan haala jiruu fi jireenya namaa faalleessu hunda bakka irraa argamtetti barbaadan. Eessaa dhuftee ganaa qoratan. Olii gad deemanii deemanii waan takkaa wajji walitti hidhan. Sababa akkanaa bahara akkanarraa wanni akkanaa kaatee wanni akkasii taate. Nama mataa fiitiif raagu yoo ufii falassafu yoo ufumaa qoratee waan tokkotti galchu osoo hin ta'in haasawaa jiru jecha Rabbal Aalamiinaati. Jecha Rabbii samii uumee dachii uumee ilma namaa dachii irratti uumeeti. Jecha Rabbii aangoo dachii tanarra qabuuti. Waan fedhe godhuu dandahuuti jechuudha. Jechi inni suni waan dachii tana keessatti argamu hunda anaatu taasisa jedhe. Dinniinni Rabbii keenya gabrootan isaatii ka dinniinu yeroo hunda addan dhaabbanne. Bifa adda addaatiin karaa adda addaatiin Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gabrootan isaa sodaachise. Yeroo garii hobombolatti yoo bubbee duniyaa tana gubbatti nutilleen takkaan agarre biyya teenyalleen jirtu. Aalama kanarratti bubbee jaarmayni fedhe duran dhaabbanne. Mukni fedhe dura dhaabbachuu hin dandeenye yoo gaara taate malee. Bubbee akkasii duniyaa gad rakkisee duniyaa takka jeeqama itti buusee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa balaa itti buusee duniyaa agarsiisa. Yeroo garii balaqii bishaanii baharummaan nagayaan namni irra taphatu guyyuutti bobba'ee irra taphatu. Guyyuu ganamuu achi bobba'u. Bashannanaaf namni deemu Rabbi halaaka deebisee balaqii bishaan tokkootiin biyyi guutuun namoonni kumaatamaan lakkaa'amu mana malee tahee ruuhin hedduun karaa makiinaa gubbatti akka kaartoonatti karaa makiinarra ganna qabdi. Sababaan isaa maali? Bishaanuma dur irra taphannu, bishaanuma dur itti taphannu jechuudha. Yeroo garii lola duguuggaa lafarraa duguuggaa shanyiidha. Lola dachirraa nama duguug. Oo yulbisa ba'dakum shiya'an wa yudhiiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Ilmaan namaa Rabbi walitti kaasee ilmaan namaa durumaanuu wal gatuuf ha qophaa'u. Takkaa meeshaa arbaaf hin tolfamin, ta harkarroo fi booyyeef hin tolfamin ilma namaatiin ajjeesuuf tolfamtee duniyaan qabatee tetteessine. Duguuggaan kuni yeroo garii karaa kanaa yeroo garii sosso'ina dachiidha kanama sodaachisu kanama rifachiisuni Rabbiin ergaa ilma namaatiif dabarse. Alam tara annahum yuftanuuna fi kulli caamin marratan aw marratayn thumma laa yatuubuuna walaa hum yadhakkaruun. Amatatti yeroo takkaa lama isaanuma mokkorraa laalaniin arganii karaa ta'e hundaanu akkasuma wajji immoo nilleen tawbatan gama Rabbillee waan deebi'an jee warri baduu dibbeeysan dhagahuu jedhaniin. Zamana boodaa kana guyyaa muraasa dura biyya teenya keessatti sosso'ina dachiitu argama. Akka namoonni gizee garii nama rifachiisuudhaaf miidiyaa adda adda irratti akka waan dachiin takka nagaya hin qabne fakkeessullee osoo hin taane sosso'inni dachii naannawa adda addatti argamuun sodaa nama buuse, nama rooraase. Namni ilmaan guuratee alagga yaa'u cinqame, hulaa dura dhadhaabbatu cinqame. Keessaa naannawa Affaaritti ibidda dachirraa bahu dabalatee sosso'inni dachii cimaa ture. Sababaa sosso'ina kanaatiin, sababaa burkaana kanaatiin namoonni qabeenya isaanirraa bahanii namoonni kumaatamaan lakkaa'amu gara dachii irra wayyaadhaa ti siquudhaaf dirqaman. Sosso'ina kana wayita laallu, waan nu mudachaa jiru kana wayita laallu, manzaraa Islaamatiin, ija Islaama nama Quraanatti amaneetiin, ija nama Allaha tokkichatti amaneetiin, wamaa nursilu bil aayaati illaa takhwiifaa. Aayaata Rabbiiti subhaanahu wa ta'aala. Karaa adda addaatiin aayaanni nuti erginu kuni ummata sodaachisuufi jee Rabbi. Akka namni sodaatee tawbatuuf, akka namni uf qoratuuf, akka namni gad dhaabbatee uf laaluuf, akka namni adeemsa isaa sirreessu, akka namni dogoggora isaa sirreessu ilma namaa ittiin sodaachisuudhaaf aayaata ergine. Wanni dachii tanarra argamu kusuufa ji'aa fi adurraa eegalee bubbee fi obombolattii adda addarraa eegamee sosso'ina dachirraa eegalamee waan Rabbiin gabrootan isaatiin dinniinu ittiin sodaachisu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkana jedha: qul huwa alqaadiru ala an yab'atha alaykum adhaaban min fawqikum aw min tahti arjulikum. Rabbiin dandayaan azaaba samirraa isinitti, gubbaa isinitti roobullee dandayaan, lafa jalaa isinit baasullee dandayaan, sosso'ina dachiitii fi ibidda adda addaa kadachii keessaa ba'u azaaba jalaan isinit fidullee ni danda'a. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam, yaa Rab, azaabni gubbaa nutti bu'urraa sitti maganfanna jedhan. Hoggaa ayata kana qara'an, azaabni miila keenya jalaa nutti bahullee irraa maganfanna jedhan. Maali azaabni jalaa nama bahu hoggaa jedhan, warri Qur'aana kana fassaru, alkhasfu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala dachii tana ajajatti dabarsee, qiyaasa duniyaan ittiin mazzantu qiyaasa xiqqaa tokko hanga dachiin sossootu, Rabbi subhaanahu wa ta'ala dachii ajaje. Ajaja Rabbiiti. Dachiin takka ajaja Rabbii malee sossootu. Mixiin takka, baalli tokko sossoo ajaja Rabbii malee. Sababaa kanaa halaakni guddaan duniyaan irra ajaa'ibu. Biyya tana takkaa biyyaa ijaarame jedhanii hanga laallee takkatti halaakni qabeenya ruuhiitii fi qabeenya jiruu balleessu sakandii muraasatti argama. Namni tokko nagumaan rafee ganama kan jirre lafaa kaan magaalaan jirretti guyyuu haa oollaa beek. Duniyaa guuturra kaa oolla, ganda keenyan dhufin malee jechuudha. Kuni آيات لأولي الألباب. وهذا كله وما يحدث من الرعب المجلجل للقلوب، ولنما صداچس قلبي نما راسو هندي، لعل الناس يعودون إلى الله. Yoo tuutti tun gama Rabbii kadeebitu taate, yoo gorsi kun gara Rabbii ka isaan deebisu taate, yoo dinniinaa fi ergaan kun ka isaan bayyanachiisu taate, ergaa kanaaf Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala akkana dalaga: وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. أمة الإسلام، balaa yoggaa buute, balaan duniyaa irratti buutu sababaa dogoggora keenyatiif, sababaa amri badiinuu dalayneetiif duniyaa gubbatti yoggaa buute, hamaa fi tolas, qajeelaa fi jallatas, dhiiraa fi dubartiis, xiqqaa fi guddas, jaarsaa fi jaartiis, balaan wal nama geessi. Balaan duniyaa nama filattu jaan ormi keenya. Balaan wal nama geessi. روى الإمام أحمد من حديث أم سلمة قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي دقيت أم سلمان، إذا ظهرت المعاصي في أمتي عمهم الله بالعذاب. ويتبدين دريبات أمتك خيست دريبات صداتك كمالي ملت أكونا في أتقروا بيك. Wanni dhoysaa maaltu jiram? Badiin dhoysaa tamtu jira duniyaa tanar? Maaltu dhoysaa? Ati ka waan san balaaleeffatuutu dhokata malee wanni dhokatu yoo ati dhokatte malee. Hoggaa ummanni kiyya keeysa badiin dirree baate, Rabbiin azaaba wal isaanin gahu isaanitti buusa jedhe. Jennaan Ummi Salamaan, sayaa ergamaa Rabbi, أليس فيهم رجال صالحون؟ Saya ergamaa Rabbi, namni nagayaa ummata kana keessa hin jiru? Tuuti nagayaa, jaarsi nagayaa hin jiru? Jaartiin nagayaa, ilmaan nagayaa, daa'imni nagayaa qabu ka dogoggora hin qabne hin jiru? Ni jiran. Duuba jarri sun akkam ta'an? قال يصيبهم ما أصاب الناس. Wanni ummata tuqe sun isaan sunumatu itti, لكن ثم يبعثون على نياتهم. Kaafamiinsa namuu niyyaa ofirratti fuula Rabbi kaafama. Balaan duniyaa، واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. Balaan duniyaa akkasi daa'imaa fi jaarsa dullacha dogoggora hin qabne hunda badiidhaaf saaxilti. Mixiin, bineensi goda galu, ka bishaan keessa galu hundi ilma namaa hadara jedhan. Ilma namaa kadhate, ilma namaa hadara. Aboo, Rabbi sodaadhu, yaa ilma namaa, yaa ilma Aadam, Rabbi sodaadhu. Nuti sababaa tanteet halaakni nu bu'ee, rooba samii dhabnee, sababaa kee boolla teenya keessa rakkannaa. Rabbi sodaadhu jedhan. Bineensi goda galuu fi mixiin hunditu sababaa yakka keenyatiin mixilleen halaakame, sababaa yakka keenyatiin bineensi nagaya qabu halaakame, bineensi bahar jiru halaakame, bineensi raaree Rabbi keessa jiru halaakame jechuudha. ومن يتأمل. Namni haala nuti keessa jirru laale waan nama rakkisu, waan qalbiin namaa irraa rakkattu, waan namni akka itti ba'atu hin dandeenye arga. Akka waan duniyaan guutuun seera Rabbii diiguuf dhaabbatte, akka waan namni Rabbi faalleessuuf dhaabbate, akka waan namni guutuun qotaa Rabbiitiif dhaabbate, tanan godhin nin godha, tana hojjedhu hin hojjedhu, akkas fakkaata wanni keessa jirru. Wanni nuti keessa jirru namni ija gatiitiin laale akkana arga jechuudha. Faallaa waan itti ajajamne, faallaa waan irraa dhoorgamne, faallaa waan itti kajeelchifamne, faallaa san keessa jira. Akka waan Rabbiin hunoo godhee waan feete fidi akka waan jennuu fakkaata. Tahaddii jedhanii hordaa dhaabnee hunoo waan feete fidi akka waan jennee akkas fakkaata. Namni haala kana laalee arga. Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal nuun jee? Anna haadhihi almasaa'ib allatii taxullu bilcibaad maa hiya illaa bisababi dhunuubihim. Wanni ilma namaa mudatu duniyaa tana keessatti bifuma fedheenuu haa ta'u, wanni nama sodaachisu, wanni nama jeequ, wanni nama yaachisu, wanni nama rakkisu duniyaa tana irratti argamtu sababaa ilmi namaa balleesseef. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat eydiikum. Wanni dachii tanarra isin tuqu sababaa badii harki keessan hojjetteef, sababa badii isin dalaydanii adabbii saniitiif Rabbi yoo hatoobattan taatan duniyaa irratti isin mokkora. ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك. خير ستويت نبراي نو تلست أول، بدين ستويت أمو سبباتي. أكلا جي ربي بيخ قرآن بيخهم فبما كسبت أيديكم. غاري أرغت تلخيان أرغت، سلاحك اللين قدت تلخيان أرغت، بدين ستويت أمو سببات غورا خيتيتي. Warra amma dabre hunda hoonuu himu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warra dogoggoree adabame maaliin akka adabaman, waanuma nagayaata dur itti fayyadataniin akka azabaman. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاسبا. شوف أنا ما دوغوري أما درا دبري سببا دوغورا ثاني، سببا بدي إسان أسرت هجتنيتي في إسان قمني خج إرچتي بوباف irra bubbee cirrachaa irra gallakkif nama lallabbii yoo ha'u sagaluma wahiitiin duniyaa guutuun cijjette. Sagalee akka sagalee Rabbiin beeku ta nuti hin beeyi, sagalee humna qabdu ta ruuhin namaa sagalee san hogga dhageesse jiraachuu hin dandeenye, sagalee akkanaa itti gallakkisa. ومنهم من خسفنا به الأرض. Dachii gadiin kun dachiin citteen akkuma jirutti warra dachii gadiin gombise. ومنهم من أغرقنا، ور ربي بشان بلس فيدانات بلقي بشاني بوبي بشاني ور بشان نتبلس. وما ظلمناهم وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. واني المنا مرد لك مخري والفاتا نمني بشان دو أكت فوكتو غرتي، نمني بدان قبامي أكني تو غرتي، نمي دچيج اتين. سبحان الله ربنا ما مدين أكته يغرته. واني فوكتا في ألفاتا أدبين ألفاتون تون سببا خين متي إسان تلبو في ميدج رب سبحانه وتعالى. ابن قيم كرج رحمه الله: وقد يأذن الله للأرض في بعض الأحيان أن تتحرك. ربي يرو غري دچي تنان سوسو إجان هوغا دوغو غري ما بلت دچي نغيان الرجران ميلالي كجلت dachii takkaa rakkoo dhufa jennee yaadin, dachiin nuun sosso'a jennee takkaa yaadin, dachii tana Rabbi akka sossootu ajajaje, akka namni sodaatee gama Rabbii ufii deebi'uuf, akka namni toobatee gama Rabbii deebi'uuf Rabbi akkana godha. Qaala ba'du salaf: وقد زلزلت الأرض. Dachiin sossoonan warri dur tokko akki je'e: إن ربكم يستعتبكم. Rabbiin keessan subhaanahu wa ta'ala akka gama isaa deebitan isinirraa barbaadaa jee namtichi. Wanni Rabbi waan kana fideef sababaa kanaati jedha. Nuti tuuta takka ta dachiin garaan galte akka horii mataa keessa dhawanii, tuuta Rabbi hin qabne, ta nabi hin qabne, ta qur'aana hin qabne, ta waan argame hunda ufii falassaftu, waan tuuta saniin nu yaa'ee rakkoo argamtu hunda humattuu laaluu dadhabne, rakkoo argamtu duniyaa tanarratti gorsarraa fudhachuu dadhabne, tuuta fassartu nu dura buutee akkana ta'e sababaa kanaati duruu warri waa beeku raagee jira wanni kunnuma taha ja'anii. Akkana odoo jennu barakaa keessaa fuunee waan silaa nama sodaachisu san akka nama hin sodaachifne taasifne hafuura irraa baafnee dhiifne. Fayyadatuu dhabne tuuta sanii wajji. Akkas mudan. وذكر الإمام أحمد عن صفية قالت زلزلت المدينة على عهد عمر بن الخطاب. بيا مدينة سوسوني دكي أرقم قدا عمر بن الخطاب. عمر بن الخطاب أمته ولك بيغورس. ما أسرع ما أحدثتم. مال تاتن. مالتو إسن جرجرس. مالي ركون إسن فداجر تن أمت. أكمل دكي مدينة سوسوت. يو أدو الراتنا بودا دكين تن سوسوت. أنا إسن كيسن جرادو بيخجر. Yoo arra booda Madiinatti wanni kanaa deebe ani isin keessa jiraadhu. Isin keessaan baafadha. Rakkoo maal dalaydanii Madiina sossooti. Maaltu isin jarjarse? Maaltu kana isin godhe je? Anas binu Maalik akkana je. Isaa fi nama tokkootu Aisha irra seenan. Umma al-mu'miniina radiyallahu anhaa wa ardaaha. Bira seenanii Aishaan aalima ummataa turte. Dubartii aalima waa beeku. Sahaabaan kun Anas bin Maalik jechuun sahaabaa laafaami. Aisha irra seennee gaaf tokko mee waa nuu odeessi dachiin sossootu tun sababaa maal dachiin sossooti yaa haadha teenya nuu himi jedhaniin. Akkana jette Aisha qajeeloo dhaggeeffadhu mee. Iza stabaaxu zinaa wa sharabu lkhumuur. Wayita namni zinaa halaal godhate. Ee miskiina wallah. Laali mee dachii rabbii tan. Waan keessa bobbaanee gallu laali. Tuuta muraasa takka ta rabbi jecha uf qabde. Tuuta muraasa takka ta ajaja rabbi jala deemuuf uf qabde malee irraa hafaan maali jira? Ni fokkataa zinaa yoo laaltom fokkinni irraa sinni mul'ata. Namni jaartii isaatiin deemuu fi namni hattuun intala takka qabatee deemu kamtu sitti irra fokkata. Takkaa hammeenyattuu fudhanne karaa kana yoo deemnu laallee garullee aboo maal ijoollee takkaa namni ijoollee ni jira. Bareedee akkuma nikaahatti deebi'ee dhuma. Dogoggoraa fi badiin jechuudha. Hogga namni zinaa halaal godhate jechuun ma'anaan kana. Yeroo farshoon dhugamte khamriin ka bishaanitti khamriin dhugamte. Wadarabul ma'aazifa namni muuziqaa fi malee waan biroo dhiise. Rabbiin samii keessaa dallanee dachiin sosso ijaan jette Aishaan. Akkasii beek sahabtittiin tun aalimtittiin haati ummata muslimaa warri nabii keenyaa kabajamtuun akkana jette. Sababaa kanaa rabbi dachii sossoosa. Yoo dafanii fudhan qaban maasha Allah yoo didan ammoo ni halaaka jedhe. Sayaa haadha teenya jedhaniin isaan azzabuufi jennaan lakkii jette. Nama mu'minaatiif rahmata godhuufi gorsaafi nama quufe immoo adabuufi jiilchuufi jette. Balaan rabbi biraa buutu nama hunda wal geessu. Kuffaaraa kaaf naman amaniniif adabbiidha nama rabbitti amaneef gorsa duuba. Gorsarraa fudhataati. Namuma ija isaatiin manzaraa isaatiin irraa fayyadan. Sosso'inni qiyaama wajji wal qabata. Sosso'inni dachii Nabi sallallahu alaihi wasallam zamanni gama dhumaa yoo gadeeme ilmiitu kaafama, ilmii fuudhama jedha. Keessaa'u ilmii shari'aat beekumsaan nama jiru wallaala dachii wal gaya. Sosso'ina dachiitu heddummaata jedha. Sosso'inni dachii ka dabree dabree dhageenyu kun lakka zamanni dhumuu deemuun sosso'inaa baay'ata jedha. Namni wal fixuutu heddummaata jedha. Alaamaan sun tokko tokko waan nuti amma keessa jirrurraayi. Lubbuun karaa rabbi irraa garagalte. Lubbuun rabbi hin beeyne ta nabi hin beeyne ta qur'aana hin beeyne. ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعتبروا بما يجري حولكم، وتوبوا إلى ربكم، وتذكروا قول الله جل جلاله: قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم. وبلي الإسلام ربي خيس صدادا وان هجتا كيست بوباغلا خيست أولا بلتي خيست ماتي أولا خيست ربي خيس صدادا وان دليدن هند خيست ربي فرايقا. وتوبوا إلى ربكم. Gama Rabbii deebi'a. Dogoggora irraa tawbadha, uf sirreeysa. Gama Rabbii keeysanii deebi'a. Watadhakkaruu, yaadadhaa, qawla Allah, jecha Rabbii yaadadhaa: huwa alqaadiru alaa an yab'atha alaykum cadaaban min fawqikum. Rabbiin isa dandahaa teeysan azaaba samirraa isinitti buusu, dachii jalaa azaaba isinif baasu, burkaana adda addaa, balaqii bishaanii ta adda addaa, homobolattii fi bubbee adda addaa Rabbi isinitti baasu, sosso'ina dachiidha ka isinif baasuu dandahu sani Rabbii jee kana isa sodaadha. Gadaa Umar bin Abdul Aziz dachii sossoote. Kataba Umar bin Abdul Aziz ila al-amsaar, barreesse biyya hundatti bulchiinsa isaa keessa. أما بعد، فإن هذا الرجف شيء يعاتب الله به العباد. لا إله إسلامه sosso'inni dachii ka amma argaa jirru kun Rabbiitu gabrootan isaa komate. Rabbiin nu komataa jira waan dogoggora dalagame irratti. Odoo dallanee akka malee godhee nam tokko dachiirra jiru beeku. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة. Wanni miilan lafa kanarratti hidhatu hin jiru odoo Rabbiin dallansuu isaa buuse. هذا شيء يعاتب الله به العباد. Rabbiin gabrootan isaa komate. Guyyaa kanaa baha, Rabbi kadhadha. فمن كان عنده شيء فليتصدق به. Akkana ya أمير المؤمنين beeku Umar bin Abdul kennadhaa je, akka Rabbi balaa tana isinirraa oolchu, akka Rabbi balaa tana isinirraa dhaabu. Dawaan kanaa beek, dawaan biroon jiruu beek. Waan Rabbi biraa dhufu dawaan, waan Rabbi biraa dhufe dawaa, wama Rabbi biraa dhufeetu dawaa. Haala nu mudataa jiruuf akkanumatti haasa'uudhaami namni gama Rabbii toobaa deebuu qaba, dogoggora isaa sirreessuu qaba, rakkataa uf keessa jiru yaadatuu qaba. Jechaan osoo hin ta'in gochaan gama Rabbii toobaa deebuu barbaachisa. Afaanumaan namni jechuudhaami. Magaalaa tana haalli bakka biroo mudate sun odoo magaalaa tana mudate, magaalaa amma nuti keessa jirru mudate, akkam isinif fakkaata? Akkam ilaaltan? Maaltu dachii tanarra jira? Nutiin kun amma akkam jirra? Silaa jumma salaannaa? Eessa salaanna hoo? Namoota hedduu sababaa kanaan tuqame, daa'ima kararra dhumu hedduu agarra. Hoga duniyaa guutuu ijaan laalan dubartoota kararra du'e hedduu agarra. Mee ijatti qabii ilaali, ilmoon sun yoo ta'e taate akkam jette? Intalti kararra du'e sun jaartii tee taate, obboleettii tee taate, haadha tee taate, akkanan laali. Akkanumas bifa qabbanaawaa dhaamaa kanaaniimi hawaa laalan. Mee lubbuu tee bakka san godhi, akka akkam jettame? Maaltu si mul'ata? Namni waa sadaqatan sadaqadha. فإن الله عز وجل قال: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. ربنا كرجي صدقة جي. وقولوا كما قال آدم. عمر بن عبد العزيز جابه أكبان كين آدم جيجا: ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Abbaan keenya Aadam gaafa dogoggora isaa fi Haawa waan Rabbi irraa dhoorge dalagan, yaa Rabbi, lubbuu teenya miine, yoo rahmata nuu gootee nu dhaqqabuu baatte, yaa Rabbi, ni khasaarraa, nu dhaqqabi jaan. Akkas jaa isinis jee, akkas jechuun nurraa barbaadama. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وقولوا كما قال يونس، نبي ربي يونس أكجي: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أكما نبي موسى جي: ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي، فغفر له. أرارم ربي بربادا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أكن جاء جيني صحابين كن تابعين كن. Wanni ilma namaa tuqu, wanni isaan jibban, qabeenya keessatti, jiruu keessatti, maatii keessatti, hawaasummaa keessatti ilma namaa mudatu sababa badii isaaniiti. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Dachii badii wal geesse, dachii keessa badii wal geesse. Bahrilleen jalaan baane, raarelleen hin baane, bahrilleen hin baane. Dogoggorri nu jala nu bahrillee dhaqqaba. Dogoggorri nuti hojjennu dachii balleessa. Maaliif? Liyudhiiqahum ba'da alladhii camiluu, garii waan isaan dalaganiin isaan adabuuf. Hundaamii beeka. Wala'allahum yarji'uun, akhi namaa yoo gama Rabbii ka deebi'an taate akka deebi'an ergaa miseja taasifneef jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Eessa jira namni tawbatu? Eessa jira namni gatii itti kennu? Eessa jira namni waan Rabbi ija gatii ittiin laalu? Nabii hoggaa duumessi samirra dhufe sallallahu alaihi wasallam, duumessi hagooge, lafaa ol kanii dhaabbatan, gabbayan, ol deebi'an, as deeman, achi deeman, rakkatan. Fuula isaanii keessa hogga laallu, yu'rafu fi wajhi al-huznu, rifaatuu fuularra garra jaan. Aishaan sayaa ergamaa Rabbii, namni hoggaa roobni dhufe ni gammada, namni hogga duumessi dhufe ni gammada, isin hoggaa duumessi dhufe, hoggaa roobni sun roobe, fuulli isaanii ni ifa jaan. Hogga roobee irraa ba'e fuulli isaanii ifa jaan. Sayaa ergamaa Rabbii, isin maal taatan? Namni hoggaa roobni dhufe ni gammada, isin hogga roobni dhufe ni rakkattan, cinqamtan, hanga fuularraa isin beekamutti. Maal taatan yaa ergamaa Rabbii jaan? Yaa Aisha, wamaa ummanni tokko amma dura roobuu deema jedhanii Rabbiin balaatti roobe. Yoo Rabbiin ummata kiyya balaa roobeen beekaa, yaa Aishaa jedhu. Laali dubbii mee miizaana godhime. Ummataaf rakkatan, sodaa mataa fiitiimi, roobuma nagayaa sodaatan ture. Maaltu rooba keessa dhufa? Allahumma sayyiban naafi'an, yaa Rabbi rooba nagayaa jedhan. Qilleensi hoggaa dhufe, Allahumma inni as'aluka khayraha wa khayra maa fiiha wa khayra maa ursilat bihi, yaa Rabbi khayrii qilleensa kun qabu nuu kenni, khayrii inni ergameen illee nuu kenni, sharrii inni ergameen jalaa nu baasi jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bubbee xiqqoon takka hoggaa dhufe akkana turan. Wanni irra dachii irratti argamu, sosso'inni dachii, lolli, duguuggaa namaa, balaqiin bishaanii, hundi isaatu ka ilmi namaa ittiin dhumu kun ittiin baqatu. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat eydiikum. Akka Islaamatti akkan, akka Rabbitti akkan, akka Qur'aan Rabbitti akkan, sababaa dogoggora nuti gooneeti. Namni haala nuti jirru keessa jirru laale, namni haala nuti keessa jirru laale. Taabiciin tokko roobni caamee istisqaa jedhanii rooba kadhatan. Isin roobatu nurraa caame jettanii rakkattanii miije, ani Rabbiin akkamin dhagaa nutti roobuu oole jeetiin sodaachaa ture. Akka nuti irra jirruun, akka nuti dogoggorreen, akka nuti balleessine, ibiddaa fi dhagaan akkami samii nutti roobuu ooleen na biratti gaafii ta'e jedhu. Isin rooban nurraa ture jettanii yaaddanii miije. Haalli keenya akkan. Salaata yoo laalle, akka inni jiru Rabboo tokkichaaf beekatu. Haala ilma namaa, ribaa yoggaa laalle, akka jiru riba bobbaate. Nama wal dhoyse, namarraa ni dhokate. Yastaghfuuna min annaas walaa yastaghfuuna min Allah. Nama dhokanneetuma jechi qabanne itti fufne. Duris itti turre, ittuma jirraa beeku. Yeroo irraa walaba ta'uu sosso'aa jirru keessatti illee bayyanatuu dadhabne. Ribaan dhama dhama nu seene, gubboon dachii Rabbii guutu. Namni yoo gaggabee kufe ol qabuuf meeqa naa kafalta siin jetti kuma. Gaggabaa ol qabuuf, haajuma takka fixachuuf arrii baafta odoo deemtuu malee fixuu hin dandeessu. Kanaan dogoggora kana kadachii Rabbii guutu. Kana akkana nu dalage. Kana hundarra jabaa haalli dubartii mudate akka itti hiikan hin qabu. Lafaa fi qilleensa irratti ni beeytan, isin hundinuu ni beeytan. Haalli kun hundi, musiibaan gurguddoon, annahyu al'amru bilma'ruuf wannahyu anil munkar, wanni tokko hin jiru. Namni dhaabbaa jee haayyuu tokko hin jiru. Namni badirraa dhorkuu sodaate. Kunni sodaate. Kuni ni dadhabe. Irra guddaan namtichuma kana sodaatee, warruma dogoggora dalagu kana dhaabbaa jechumaa sodaate. Minaa gabbaa jechuu. Miskiina masii gala sodaate. Darasichi sodaate, sheekichi sodaate, imaamni sodaate. Waanuma xiqqoo beekamtuu takka qofa malee akka silaa Rabbiin fedhu godhuu sodaate. Nama taa'u kanaan mufate, yoo waa'u namaan nu lola, yoo waa'u namaaf facaa jennee rakkanne. Rakkannee beek, lubbuudhas nu geessee beek. Fumaa usnee yaana malee. Masii galee. Dharti gooba baafte. Cubbuun gooba baafta, zulmiin gooba baafta, badiin fasaanni gabbatee gooba baasee baallii suuqqate, hayni dhokate, namni haqaaf dubbatu dhokate, sagaleen cubbuu ol baate, sagaleen dhugaa dhokate, namni cubbuu dubbatu ni faarfame, namni dhugaa dubbatu ni komatame. Akkasii beeku komatame. Akkamii akkana godhe, akkamii akkana jee, akkamii akkana jee, bosheenii ni jarjare, bosheetichi maal ta'e, akkas ta'e beeku. Kan tapha kana mudannetu. Yaati ala nnaasu sanawaatun khaddaa'a, bara daguu, bara sobduu taatetu ummata kiyyara dhufuu jiraata jedha. Namni kijibaan nama dhugaa dubbatu ta'uu isii keessatti kijibaatu nama dhugaa ta'e, namni amaanaa hin qabne nama amaanaa qabu ta'ee mul'ata, namni khaa'inni amanamaa ta'ee mul'ata. Gada akkanaatu ummata kiyya mudata jedha. Gorfamuu nu barbaachisa. Akka gaariitti lubbuu ta'e ilaali, lubbuu ta'e qaqqabii ilaali. Ilmoo kararra du'u, nama kararra du'u, nama sababaa wanni ittiin baqate bakka seenu dhabe, amma nama 50,000 dhiyaatu Affaar kana bakka seenu dhabe, waan nyaatu dhabe. Miizaana godhi ilaali, miizaana godhi ilaali. Odoo ati taate maal jette? Odoo si ta'e akkam taate? Odoo ati har'a nama sharaa jala mudate taate maaliif fageessitee ilaalta? Maaliif fagoo ilaalta? Fagoodhaa isa Affaar asirraa fagoo kiiloomeetira meeqa bakki sun amma nurraa? Way biyya alaa seete sosso'inni immoo wayii achi qofa bakka hunda. Isinis gizee gariinuma himtan, anillee namni maa baaragee eeda sireen tiyya akkana jette jechuu eegale. Namni hundi kanumaa yaa'u gizee garii ufumaaf sossoote malee siree mi beeku sumaaf sosso'ansa gizee gariidha masii galee waswaasi nama hunda seene anumtinu eeda akka tokkon tattee jechuu seene. Namni hundi sabaata dhabuu, tasgabbii dhabuurraa beeku. Taphaa kun tapha laafaadha kun. Namni tasgabbii dhabuu jechuun ruuhin namaa zalzalaa dachii dura zalzalaan qalbiin nu buute jechuudha. Sosso'ina dachiirra qalbii nu sosso'e jechuudha. Roora reeqqisa dachiirra qalbii teenyaan reeqqise jechuudha. Santu qalbii teenyatti dhufe. Maaliif hin gorfamne nuti? Odoo balaan gandan geenye maaliif hin gorfamne? Maaliif fagoo tajirtu irraa hin gorfamne? Maaliif haala keenya hin jirjiirre? Maaliif dogoggora irraa hin sirrooyne? Maaliif gama Rabbii hin deebine? Gama Rabbii deebi'a. Yoo badii adabbii duniyaa jalaa baates adabii akhiraa jalaan baata. Duniyaa irratti si adabuu baatus achi si adabuu ta'a. Gara iyyuttuu jalaan baatu. Horiin humaa siin godhu. Ilmaan humaa siin godhan. Saahibban humaa siin godhan. Namni tokko humaa siin godhu. Wanni waa sii godhu hojii tee bareedduu qofa. Gama Rabbii deebi'aa. Lubbuu teenya dogoggora irraa haa sirreessinu. Gama Rabbii toobaa haa deebinu. Rakkataa ganda keessa jiru, haa oollaa jiru haa gargaarru. Akka Rabbiin balaa tana nurraa fuudhu gama Rabbitti haa waywaannu. Falli biroo hin jiru. Warrummaan silaa dachii waa'ee dachii irraa haasa'u malli maali jennaan Rabbi kadhatuu qofaa jettee namittiin dhiyoo sana. Akkasii beek miidiyaa irratti argee beekan. Malli waan kanaa maali falli jennaan Izgaabeer malammannu. Miskiina lama sii gala. Namni Itoophiyaa kun akkasii beek. Dhugumaa beek. Furmaatumaatu hin jirree beek. Furmaanni tokko hin jiru fafirru ilallah. Gama Rabbii dheessuu yoo ta'e malee. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والربا والزلازل والمحن يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارفع عنا الزلازل والمحن والفتن يا ذا الجلال والإكرام. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن يا ذا الجلال والإكرام. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين ونكس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.